Harka fuune daawwattootaa fi hordoftoota maatii Muhaa Miidiyaa, akkam jirtan? Nagaan keenya kan jaalalaa bakkuma jirtanitti isin haa ga'u jenna. Daawwattootaa fi hordoftoota maatii Muhaa Miidiyaadha. Qophii keenya ammaaf qabanne isinitti himuudhaan ammadhuma sagantaattis wajjin kan turu ana Muhaa Oromooti. Ammadhuma sagantaatti nu waliin turaan afeerraa keenyaa, gamanumaan viidiyoo keenya like, share gochuus hin dagatinaadha. Ajjechaan bulchiinsi Abiyyi Ahmad lammiilee nagaa irratti raawwataa jiru qabsoo bilisummaa Oromoo duubatti hin deebisu jedhe WBOni. Haleellaa magaalaa Gaambeellaatti dhalattoota Oromoo addatti fo'uudhaan raawwatame hordofee ABO'n ibsa baaseen kana kan jedhe hoggaa ta'u, waraanni bilisummaa Oromoo lola jabaa murni aangoo irra jiru ji'oota 2n darbaniif irratti bane milkaa'inaan erga qolatee booda ammoo magaalota lixa Oromiyaa garaagaraatti, guyyoota muraasa as ammoo magaalaa Gaambeellaatti opereeshinii garaagaraa raawwatee turu yaadachiisee jira. ABO'n ibsa baase kanaan opereeshiniiwwan gaggeeffaman buufataalee waraanaa yaaddootaan dhabamsiisuu, lammiilee iddoowwan garaagaraatti ugguramanii jiran gallakkisiisuudhaa fi hidhamtoota siyaasaa hiiksisuu irratti ammoo kan fuulleeffate akka turanis ibsi ABO'n baase kunis ifoomsee jira. Opereeshiniin kun lixa Oromiyaatti ammallee itti fufinsaan raawwatamaa jiraatanis, opereeshiniin magaalaa Gaambeellaatti waahillan qabsoo keenya waraana adda bilisummaa Gaambeellaa waliin ta'uudhaan raawwanne yeroo gabaabduu keessatti galma yaadameef ammoo milkeessuudhaan xumuramee jira jedha WBO'n ibsa baase kanaan. WBO'n bulchiinsi Abiyyi Ahmad waggoota sadan darbaniif, addatti ammoo ji'oota 2n darbanitti opereeshiniiwwan uummata nagaa irratti fuulleeffate gaggeessaa turu yaadachiisuudhaan, yeroo mara humni keenya tooruma tarkaanfii irratti fudhateen yakkaalee irratti banamu ammoo ofirraa qolateen waraanni mootummaa uummata nagaa irratti haaloo ba'u hojii idilee godhatee jira jedha WBOni. Sirni biltsiginna hidhattootaaf dootaatanii jirtu jechuudhaan uummata nagaa guututti ammoo yakkee haleelaa turee jira kan jedhe ammoo WBOn, gochaan akkanaa kun ammoo Wallo, Matakkal, Gujii, Wallaggaa, Adaa Bargaa, Gindabirat, warra Jaarsootii fi guutuu Oromiyaatti raawwatamaa turanii jedhan jedha ibsa baase kanaan ABO WBOni. WBOn adda bilisummaa Gaambeellaa waliin ta'uudhaan tibbana opereeshinii milkaawaa magaalaa Gaambeellaatti erga raawwannee boodaas dhalattoota Oromoo nagaan ammoo magaalicha keessa jiraatan irratti fuulleeffachuudhaan lammiilee nagaa irratti ammoo ajjechaa suukanneessaa ifatti raawwachaa jiraachuus ibsee jira. Humni addaa Gaambeellaa, poolisiin federaalaatii fi humnoonni mootummaa biroon ammoo gochicha raawwataa jiraachuus himee jira WBOni. Gochaa gara jabinaa dhalattoota Oromoo magaalaa Gaambeellaa keessa jiraatan irratti ammoo humnoonni mootummaa Abiyyi Ahmad raawwataa jiran namni kamiyyuu marsaalee hawaasaa fi miidiyaalee irraa arguus ni danda'a jedha ibsi WBOn baase kuni. Gochi lammiilee nagaa irratti ammoo fuulleeffate kun gochaa jibbisiisaa fi gochaa danta dhabummaa waraana sirnichaa mul'isu ta'u ibsuudhaan, WBOn gochi gara jabinaa lammiilee nagaa irratti ammoo raawwatamu kun eenyummaa mootummaa biltsiginnaa mul'isu irraa ammoo kanaaf imala waraanni bilisummaa Oromoo galma gahinsa kaayyoo isaatiif ammoo taasisu kan dhaabuu hin dandeenye ta'u hubachuutu barbaachisa jedha WBOn ibsa baase kanaan. Ajjechaan uummata Oromoo irratti raawwatamaa jiru qaamuma hacuuccaa uummatichaa ta'uu hubachuun kanatti xumura gochuudhaaf ammoo dhalattoonni Oromoo biyya keessaa fi alaa tokkummaadhaan qabsoo WBOn taasisu akka tumsaniif ABO'n gaafatee jira. Hawaasni addunyaa lammiilee nagaa tiksuudhaaf gaafatamni irra jiraachuu hubachuudhaan mootummaan Abiyyi Ahmad lammiilee nagaa ajjeesurraa akka of qusatuuf ammoo dhiibbaa gochuu akka qabanis gaafatee jira waraanni bilisummaa Oromoo WBOni. Tarkaanfii yeroo ammaan tana mootummaan Abiyyi Ahmad namoota nagaa gubbatti fudhachaa jiru qabsoo Oromoo kan duubatti deebisuu miti. Imalli WBOn gochaa jirus kan duubatti deebi'uu miti jedhee jira waraanni bilisummaa Oromoo WBOn ibsa baase kanaan. Ajajaan olaanaa ABO booda bulchiinsi Abiyyi Ahmad yeroo waraanni bilisummaa Oromoo WBOn haala gaarii ta'een humna isaanii haleele, humni isaanii ammoo haaloo bahinsaa humnoota hidhatan gubbatti otoo hin taane ummata gubbatti xiyyeeffachuudhaan ummata nagaa qeessarraa buqqaasee qabeenya isaanii barbadeessuudhaan ummataas ammoo dhiiga isaanii dhangalaasaa jira jechuudhaan beeksisee jira. Mootummaan Abiyyi Ahmad gocha gara jabinaa ummata nagaa gubbatti raawwachaa jiru kanarra dhaabbachuu qaba jechuudhaan WBOn erga akeekkachiise imalli isaa itti fufuudhaafis akka jiru beeksisee jira. Mootummaan Itoophiyaa naannoo Oromiyaa keessatti qaama waraana isa dura dhaabbatu WBO irratti duula gaggeesse milkaa'uu wayitii ibsutti, hidhattoonni Waraana Bilisummaa Oromoo Oromiyaa lixaatti sochii jabaa eegaluudhaan injifannoo guddoo goonfachuun dhagahamee jira. Mootummaan Oromiyaa humnoota federaalaa waliin qindaa'uudhaan duula humna Waraana Bilisummaa Oromoo dhabamsiisuu erga labsee ji'a 2 olis tahee jira. Ji'a Bitooteessa darbe yaa'ii Caffee Oromiyaatti dhimma nageenya Oromiyaa irratti kan dubbatan pirezidaantiin naannichaa obbo Shimallis Abdiisaadha. Duulli hidhattoota WBO dhabamsiisuu akka gaggeeffamus himanii kan turan. Tooftaa lolaa riphee loltoota dura dhaabbachuudhaaf ammoo karoorri adda addaa qophaa'e hojiitti galamee jira. Ji'oota muraasa keessatti jijjiiramni guddaan akka dhufu abdii guddaa qabna kan jedhan Shimallis Abdiisaati. Humni dararaa uummata kanaaf immallee irraan gahaa jiru kun buqqa'utu irra jiraata. Ni buqqifna jedhan Shimallis Abdiisaa gaafasa yoo dhaadatanii. Har'ammoo WBOn waan isaan buqqisaa jiru fakkaata. Hoogganaan itti aanaa biiroo bulchiinsaa fi nageenya Oromiyaa Koloneel Abbabaa Garasuu duulli gaggeeffame milkaa'uun ABOn Shaneen sadarkaa yaaddoo biyyaa hin taane irra gahee jira jechuudhaan miidiyaa biyya keessatti ammoo torbee kana himanii kan turan dubbiin sana ammoo soba ta'uudhaan mul'attee jirti. Manni maree nageenya Itoophiyaati saala nageenyaa fi tasgabbii biyyattii erga qoratee booddee ammoo ibsa torbaan darbe keessa baasiinis naannoo Oromiyaatti miseensonni waraana bilisummaa Oromoo WBOdha kumaatamaan lakkaa'aman ajjeefamanii jiran jedhee jira. Miseensota waraana bilisummaa Oromoo hedduu barbadeessuu, qaamolee seera ala socho'an seera qabsiisuudhaa fi iddoowwan hidhattoota waraana bilisummaa Oromootiin qabamanii turan bilisa gochuun tarkaanfii fudhachuu ibsa kana keessatti himame kan jiru. WBOn ammoo gama isaatiin humnoonni isaa hedduun ajjeefamuudhaa fi lafti kanaan dura ammoo to'atanii turan harka mootummaatti deebi'u kan mootummaan gabaase soba jedhee jira WBO yoo himu. Miidiyaaleen mootummaa biyya keessaa ammoo torbee darbe injifannoo duulli mootummaa argamsiise dargaggoota harka kennatanii fi meeshaalee to'atan darbee darbee ammoo gabaasuun alatti waraanichi akkamiin akka gaggeeffamee fi bu'aa argame bal'inaanis hin gabaafne ture. Dubbiin miidiyaan biyya keessaa gabaasaa ture sanis ammoo dhugaarraa kan fagaate akka ta'e dubbi himaan waraana bilisummaa Oromoo idil addunyaa Odaa Tarbiidhaatis himanii jiru. Dubbi himaan idil addunyaa WBO Odaa Tarbiidha injifannoo mootummaan ibsi kan ololaan beekamu jechuudhaan fudhatamas dhabsiisanii jiru. Waraanni keenya bakki keessaa bees ni jira, garuu ammoo sababbi waraanni mootummaa nutti cimeef otoo hin taane tarsiimoodhaaf jecha bakki humni keenya baay'inaan barbaachisutti waraana keenya sochoofnee turre malee mootummaan bakka kanaan dura qabanne keessaa nu baases hin jiru jedhan Odaa Tarbiidhaa yoo himanii. Akka mootummaan jedhutti waggoota 4 dura silaa bannee jirra kan jedhan qondaalli WBO kun Odaa Tarbiidha. Waraanni keenya dadhabuu dhiisii naannoolee ammaan dura keessa sochaa hin turre Arsii baattu sochii keenya jabeessinee waraana mootummaa barbadeessaa jirra jedhan. Osoo duulli mootummaa irratti adeemu waraanni isaanii kora milkaa gaggeessuus dubbatan Odaa Tarbiidha. Odaa Tarbii kora kanaaf waraanni bilisummaa Oromoo Oromiyaa lixatti sochoos humni WBO kan naannoolee bilisa bahan tiksu hin sochoone jedhan. Torbaanuma darbe keessa ona Dagaam keessatti waraanni ture jechuudhaan lolli akka hin dhaabbannes dubbatan Odaa Tarbiidha. Odaa Tarbiidha kaayyoon duula mootummaa karaa gurguddaadhaa fi magaalota gurguddaa keessaa akka waraanni keenya ba'u kan jedhan waraanni isaanii WBOn kana hubachuudhaan tarsiimoo isaanii sirreessus dubbatanii jiru Odaa Tarbiidha. Waraanni hidhattoota TPLF gara giddugala biyyaatti yeroo dhiyaatu WBOn ammoo waliigaltee raawwatame hordofee dubbiin waraanni bilisummaa Oromoo WBOn Finfinnee marsee jira to'achuudhaaf gahumsa qaba jedhamee akkaan gabaafamaa kan ture. Mootummaan naannoo Oromiyaa sumni kun sadarkaa sanatti yaaddeessaa ta'uu waakkatus waraana TPLF waliin ture akka carraatti fayyadamee akkaan babal'achuuf jabaatee qabaachuus yeroo ammaan tanaa amanii jira. Waraanni bilisummaa Oromoo kun meeshaa baroota hedduu keessatti hin hidhanne argachuudhaan ammoo hidhatee mul'achuun gaaffii itti uumee jiraachuu obbo Shimallis Abdisaadha. Miseensota caffeettis himanii turanii. Humni waraana bilisummaa Oromoo kun Finfinnee to'achuudhaaf akka jedhu irra deddeebiidhaan ammoo humna ololaa ture kan jedhan jiraatanis, Odaa Tarbiidha olola hin turre, ammas galmi keenya Finfinnee to'achuudha jechuudhaan dubbatanii jiru. Humni furgaatuu WBOdha naannoo Finfinnee keessa ammoo kan socho'an yeroo sanittis turanii jiru kan jedhan Odaa Tarbiidha. Ammas humni furgaatuu WBO achuma jiru. Ammas humni keenya garuma Finfinnee sanitti deemaa jira jedhan. Ji'a darbe keessa gaazexeessaa Bariisaatti kan dubbatan hogganaan itti aanaa Biiroo Bulchiinsaa fi Nageenya Oromiyaa Koloneel Abbabaa Garasuu, sochiin waraana bilisummaa Oromoo sadarkaa biyyaaf yaaddoo hin taanerra gahee jira jedhan. Kana jechuunis hafteen waraana bilisummaa Oromoo deebi'ee balaa hin qaqqabsiisu jechuu akka hin taanes ibsanii tura. Yeruma sanuu shakkii guddaa akka WBOrraa qabanii uummanni qaamolee nageenyaa waliin ta'uudhaan eeggannoo gochuu akka qabus yeruma san dhaamanii kan turan, ammoo opereeshiniin eegalame hanga waraanni bilisummaa Oromoodhaa guutumattuu ammoo dhabamuttis akka itti fufu ibsanii kan turan. Tibba kana ammoo biyyoota addunyaa garaagaraa keessattis marii hawaasa gaggeessaa kan jiran durataa itti aanaa dhaaba Koongireesii Federaalawaa Oromoo obbo Jawaar Muhammad, biyya rakkoo hamaa keessaa baasuudhaaf qawwee osoo hin taane marii karaa nagaatu furmaata jechuudhaan dubbachuun isaanii miidiyaa hawaasaa gubbatti dubbii ijoos ta'ee ture. Namoonni mootummaa biltsiginnaa amma aangoorra jiru qeeqan waraanaatu fala jedhanii amanu. WBOn marii barbaadus mootummaa irraa amantaas akka hin qabne kanaan dura himee ture. Hoogganaan waraana bilisummaa Oromoo Kumsaa Dirribaa yookaan Jaalle Marroo jechuudhaan kan beekaman amma dura yaada BBCf kennaniin, bakka qaamni sadaffaa walabatee jirutti marii gochuudhaaf fedhii qabaatanis gaafiin akkasii akka hin dhiyaanneef himee ture. Ministeerri muummee Abiyyi Ahmad ammoo kibxata kaleessaa miseensota paarlamaa wajjin yeroo mari'atan rakkoo nageenya biyyattii mariin furuudhaaf fedhiin akka jirus irra deddeebiidhaan dubbatanii jiru. Koloneel Abbabaa Garasuu ji'a tokko dura ammoo gaazexeessaa Bariisaatti yoo dubbatan, waraanni ABO Shaneedhaa karaa nagaa qabsaa'uudhaaf waamicha ammoo taasifamuufillee miila tokko magaalaa, miila biroo bosona ammoo kaa'uudhaan qabsoo filachuun gocha farrummaa uummatarra gahaa jiru jedhanii turanii. Kanarratti dubbi himaan idil addunyaa WBO Odaa Tarbiidha. Warra karaa nagaa qabsoofna jedhaniyyuu ammoo mootummaan akka gochaa jiru argaa jirra kan jedhan. Kaan hidhaa jiru, kaan ammoo ni ajjeefaman, kaan ammoo humnaan biyyaa akka bahan godhamanii jiran jedha dubbi himaan WBOdha.